Sinfaarsa malee jallisu anu gochaake tasaan dhokso wabeenaaf taatetta guyyaa dhibbena Mikaa'elatu anaaf gachana. Sinfaarsa malee jallisu anu gochaake tasaan dhokso wabeenaaf taatetta guyyaa dhibbena Sinfaarsa malee jallisu anu gochaake tasaan dhokso wabeenaaf taatetta guyyaa dhibbena Mikaa'elatu anaaf gachana. Sinfaarsa malee jallisu anu gochaake tasaan dhokso wabeenaaf taatetta guyyaa dhibbena Humna dhabe qofaa koo ta'ee firaan gaatame akka amantaa jedheen ture kan hunda gargaartu seetaan afure akka amantaa jedheen ture kan hunda gargaartu seetaan afure. Sinfaarsa malee jallisu anu gochaake tasaan dhokso wabeenaaf taatetta guyyaa dhibbena Mikaa'elatu anaaf gachana. Keessi mana koo dhibboon guutame balballi koo siinatti cufame ol kaaseen iyyee anis gaara kee Mikaa'el ulfaadhu siitoon arge ol kaaseen iyyee anis gaara kee Mikaa'el ulfaadhu siitoon arge. Sinfaarsa malee jallisu anu gochaake tasaan dhokso wabeenaaf taatetta guyyaa dhibbena Mikaa'elatu anaaf gachana. Akka laalcha diinaa yoonaan ga'u du'ee bareeraa sin yaadatamu guyyaa rakkina jireenyaaf gootee boolla du'aa keessaa dhuftee na fuutee guyyaa rakkina jireenyaaf gootee boolla du'aa keessaa dhuftee na fuutee. Sinfaarsa malee jallisu anu gochaake tasaan dhokso wabeenaaf taatetta guyyaa dhibbena Mikaa'elatu anaaf gachana. Nama kan taaneef kiyyoo qopheessu dhalayyaa badeemsa anaaf barreessu isaaneef goote isanaaf dhufe kan koo jireenyi ittuma fufe isaaneef goote isanaaf dhufe kan koo jireenyi ittuma fufe. Sinfaarsa malee jallisu anu gochaake tasaan dhokso wabeenaaf taatetta guyyaa dhibbena Mikaa'elatu anaaf gachana. Mikaa'el jechuun anuun salphadhu ulfa diinotaaf hanbaa kalladhu sinfaarsa malee anu abbaa koo yeroo amsa waamu kottoo gara koo.